Kanaafuu gaa eega kana taate birraa keenya yaa obboleessa kiyya wanni ati jettu kun sumarraa dhugaadha. Hangam takka sirraa dhugaadha. Amma kara dhugaa deemne amma osoo safaaxaan taane. Hangam takka sirraa dhugaadha. An haa galatoomu birraa jechuun nama beekamaadha. Nama manguddummaa Yaman kana keessatti nama hedduu wali araarsaa ture. Ammoo ammoo waan akkana ni godheenes ni eeyne. Gaa namni jaan maraataan waan isa keessa jiraa dubbataa itti Oromoon. Waanni kun akka tokkotti yoo ni hin yaadeessi waan kana ka isa keessa hin jiraanne ol bee waan akkanaa kana hin dubbatuun jaa. Cinaan tokko akkas na jaa. Cinaan tokko immoo laa birraan akkuma nuti jennu gartee nu laaluu fi waan akkanaa jee malee. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii gaggaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan islaamaa kan waaqeffataa kan kiristaanaa salaamanni keenya kan onnee irraa burqee bal'ee bakka isin jirtanitti isin bira haa ga'u isin jecha arraas gaa deebinee maaliin deebisan jechuun keessan oolamu anaa fi gaa fooziyaan seelee dubbii ajaa'ibaa dubbii nama ajaa'ibsu nama waan akkanarraa hin eeyne nama jaalatamaa nama kabajamaa nama yaani manguddummaaf manguddoo of tokkoffaa haalaa hin taane gaggeessaa jiru. Isaaf xiqqishoo dhaamsa dabarsine innee har'a naaf Fooziyaa wal qabannee dhufne. Mee Fooziyaa salaamta gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isiniin jecha baga jiraattan nullee baga jiranne alhamdulillah as keenya jirra bakka nuun ga'u tana booda as gaha isumaa beeka gaha waa hunda agarree agarree inshaallah hunda gaa yeroo dubbannu khayrumaa fi humeenna gaa rabbi irraa hin ifatanii jechuudha rabbi gammachuus nu haa dhageessisu khayris gartee nu haa dhageessisu jechuudha wahuma dubbannu hundallee khayri nu haa dubbisisu inshaallah gaa ani maal jee gartee akkaan itti habaasu maal jee akkaan dubbadhu gaa natti ulfaattee hedduu takka gartee natti ulfaattee atummaan mee eegali. Bareeda. Maaf qofa qofa nu Haa galatoomu. Haa galatoomu. Birraa abbaa haqaa. Birraa abbaa haqaa. Aarrallee nuti sumaan jenna birraa abbaa haqaati. Seelee? Ati Akkuma haqa oofee jira. akkuma haqa ooftee jirta. Manguddoo jabaadha. Nama yeroo aarsaa hedduu kafalaa ture. Nam meeqa gidduutti aarsaa kafalee nillee tumamee, nillee hidhamee, nillee Waan meeqa waan akkuma meeqa quba irraa qabutti. arkee galatoomi sin jecha arra immoo si galatoonfachuufis seelee xiqqoo si arrabsuufis seelee waan ati itti jirtu kanarraa xiqqishoo si gorfachuufis seelee asirra mul'anne maal jechuun keessan oolamu daawwattoota fi hordoftoota keenya dhugaadha akkuma beekamutti Umar mujirima guddaadha kaayina nama xiqqollee rahmata namaaf hin qabne nama jechuu ilmaan isaatii fi haadha mana isaa dirre facaasee dirre gatee dantaa lubbuu isaa jala gore Kanumarra dhaabbatee immoo birraan haa galatoomu. Birraa jechuun nama beekamaadha. Nama manguddummaa Yaman kana keessatti nama hedduu wali araarsaa ture. Ammoo ammoo waan akkana ni godheenes ni eeyne. Ammoo edaa gideen fiidiyoo takka arku fiidiyoo san isuma moo isaa miti hedduun irra deddeebi'eetiin irra deddeebi'ee isa moo birruma moo birraa miti birra moo birraa miti jeetiin hedduu takka mataan kun na ullate maaliif waan fedhee taanaan silaa akkas jechuun qabu waan feetee yoo jetteen micoon hin saar waan feetee yoo jetteen seelee siin fuudhaa jechuu hin qabu ammaa hoo isa biraa dhiisii naan tolte jechuu siin qabu Umar amma gaa lukkuun osuma haatuuti abla ifiin qaltu firra godaa baafte jaanii birraan Karaa takkaanis khayree khayri dalagana fakkaata. Karaa takkaanis karaa karaa malee akka lubbuu isaa oofu jiru na fakkaata. Kanaafuu jaartii saahiba isaa mujrimallee ta'u namni kun beeke guyyaa keessaa illee nis nis ni dogongora nis ni sirraawa nama jiruutu gorfama nama jiruutu waa bille. Kanaafuu gaa eega kana taate Birraa keenya yaa obboleessa kiyya wanni ati jettu kun sumarraa dhugaadha. Hangam takka sirraa dhugaadha. Amma kara dhugaa deebin amma osoo safaaxaan taane. Hangam takka sirraa dhugaadha. Yoo isiin siin jette hoo waan kana godhuuf ati seelee mustaaddiina ammaa hoo jaayil taatee qophooteef jirta. Namni qabrii hiriyaa fi harka nama tafii arkee jette Oromoon. Kanaafuu foozii teenya ati hedduu takka intala hayyuuti galatoomiin siin jaa maal yoo taate birraan Dheengadda dhufee gizee silee siif ijaarsa kee walii isin araarsu silee silaa ati narraa baasi hin fedhuuti narraa ari ani isa kana barbaadu na mujrimaa jettee silaa ariite silee siif hin saaru isin lamaanuu isiniif hin gaati rakkoo qabuuti isiniif wadala jee silaa qoma isinit dhoota ati immoo baga baga jalaa deebitee yaa abbaa mana keetti hojii walii galte birraa jechuun walle umariitu eegaa hidhee cafaqee egaa sammuu isaa jijjiirna fakkaata. Naguma qaba fakkaata laakiin gizeen harkuusii gizeen wajji dhufee egaa Juneeddillee fidee akkasitti dubbatus nama nagayaati. Ammallee ati yaada kee fixadhu anis yaada kiyyan hin dabarfadha. Birraan barna ajaa'ibsee wani. Walle umariitu sammuu tana laaqe moo akkamiin hin beekne walle sammuu isaa barmajee seenee karaa akka godhan beeku birraan waan akkanaa duraan safuudha ofirraa eega. Mee hanga haasoo heddummeessee daawwattoota hordoftoota kiyya osoo hin hin dogoggorees na gorfadha. Yoon karaa sirrii jiraadhees komentii yal naa barreessa. Akkaan dogongoru jirus Osmaan beekuutiin seera irratti haasoo jira. Isinilleen akkanarraan arre abdiin qaba inshaallah. Maaliif waan namni namaan jiruun jechu jiraani. Kanaafuu mee fooziyaa teenyaatis yaada kee. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya egaa yeroo takkarra lamarra gaa qabanneetuma dhiyaanna dubbii. Dubbiin maan qabattee dubbachuu jiru tun hundinuu gartee waan fokkotaadha. Akka kiyyatti waan bareedaa mitiin ja'a. Namni hundinuu namoonni waan akkana ofukkarraa if dhaabuu jee yeroo meeqarra gartee gorsallee ka akka nama tokkootitti dabarsaatiin ture jechuudha. Anaa fi birraan faan gaa gartee karaa tokko anaa fi birraan faan gaa warra gartee waan kanar dhaabbatee nama waan akkanaa hojjetu gartee dhaabbadhaa waan akkanaa isinirraa hin fakkaattu jenneeni waliin dabarsuu turre jechuudha. Amma gaa yeroon gartee arketti maal jee akkaan dubbadhu hedduuta kanatti ulfaate. Ammallee an akka yaada mataa kiyyaatitti birra qaamaanis wal bira dhufuun keenyan oolu. An akka mataa kiyyaatitti waan kana akka ittiin seenne hammaan dandeettu jechuudha. Hammaan dandee'utti jala dhaabbadheetiin gartee irraa si dhoorkaa je'eetiin gartee yaada aniin tuni obboleettii teeti wal kabajuu qaba namni wal dhagayuu qaba hamtuu irraa wal dhoorkuu qaba walitti eeguun qabu waan hin fakkaannetti wal dhiisuun dogongora hammaan dandeettu jecha si cinaa dhaabbadheetiin dhoorkaa yoo kaate dubbii nama dhageessu taate obboleeyyan keessa irraa si dhoorkineenneeti yaannaa jechuudha ammoo yaanni ati edda dabartite san piraankii nu godhuudha moo nutti nu taphachuu moo sammuu teenya tana nu kan akka jiru kana nu laaluuf immoo maaliif waan akkasii hojjettee nu gadhiiste intisaarii wajjin waan ati jette san gaa namni jaan maraataan waan isa keessa jiraa dubbataa jetti Oromoon. Waanni kun akka tokkotti yoo ni yaadeessi waan kana ka isa keessa hin jiraanne ol bee waan akkanaa kana hin dubbatuun jaa. Cinaan tokko akkas na jaa. Cinaan tokko immoo laa birraan akkuma nuti jennu gartee nu laaluu fi waan akkanaa jee malee mustahiil waan akkanaa hin dalagu. na ja'a qalbiin tiyya. Saniifuu akkuman gartee qalbiin tiyya na yaaddu san gartee numa kana akka jaannu gartee laaluudhaaf waan kana akka hojjette rabbi si haa godhuun ja'a. Maaliif jennaan waanni ati jechuu jirtu kun waan sammuun namaan fudhanne. Maaliif atis ilmaan qabda haadha manaa qabda miciyoo teenya boontuu ilmaanii wajjin gartee biyyatti galchitee asirraa waan akkanaatiin hojjedhaa waan namni si dhiisuus hin jiru. Ammas waan hin siidhaamu birraa. If duuba deebi'iti yaadi waan jette saniif viidiyoo tana arkuun keen oolu. Ani yeroon hin qabne malee irra namaa qaamaan mana keetitti si dhufu. Saniifuu viidiyoo tana sirriitti hamma xumuraa daawwadhu. Fooziin maal jettee Fooziyaan maal jettee diineen maal jee obboleessi kiyyaa dhaggeeffadhu gorsa irraa fudhatta jeetiin yaadaa jechuudha. Maaliif jennaan intisaarilleen kana jechuun dhoorkaa isiiti. Ilmaan qabdiif akka fedhe abbaan abbaan mana isii maraataa ta'us hattuu ta'us abbaa ilmaan isiiti. Waan akkana isa godhe kana isa kana qabnee gaafanne Umar kan namni hundi ana bakka kiyyatti diine sabni hundinuu aara irraa qabna hedduu takka waan hin taane keessa mucaan kun galee jira ammoo isa kana fidhiyeessinee dirqamaan qabnee rakkina isa godhu jiru kana gaafanne namni gaafatan jiru maaliif nu dhiyaachuutti hin jiru jechuudha umariis rakkoo maaltu kana isa godhu jira rakkoo maaltu kana miidhaa uummata dila kanarratti isa gaggeessu jira jennee itti dhiyaannee jechuudha namni itti dhiyaannee isan gaafanne namni tokko jechuudha hamaa namni hin qabne hin jiru hattuu namni hin qabne hin jiru nama badaa namni hin qabne jechuun hin jiru nama badaa san eenyutu jabeeffachuu qaba eenyutu karaa irraa deeffachuu qaba Abbaa. abbaadha jechuudha yoo gartee abbaallee wallaale jechuudha abbaallee yoo wallaale intisaar haati mana isaa haati ilmaan isaa ilmaan lama qabduuf jechuudha arrakka fedhoo inni ta'ee jala deemtee bakka inni jiru san nama itti yaamtee fidhiyeessitee jechuu akka kiyyatti akka fedhe yoo ta'ellee fidhiyeessitee dhugaa jiru sana isarraa bartee yookaan miidhaa qabaatu taates hamma dandeenyutti jechuu wallaanamee gartee yoo sanii ala dadhabne maraataa aanaatu hidhata jaan hidhannee kaayuudha isaas. Yoo gartee haadha mana isaatii fi ka gartee ilmaan isaa wallaalee waa homa hamtuu namarra yaaduu malee ka wallaalu taate. Yaanni kiyya ka duraan duraa kana. Ka Umar rakkoo Umar baruu qabna jechuu kiyya dura. Deemnee birraa badala silaa wal mariyannee arraan tana rakkoo gurbaa kanatti akkana nama goosisu jirtu akka hattuu akka maraataa akka ummata gartee waa dhugee farshaanee haadha mana isaatii fi ilmoo isaa wallaalee bakkuma hin taane keessa deemee waan hin taane hojjechuu malee mana isaa wallaale kan wal mariyannee fi dhiyeessinee sillaa qabnee mana isaa deebisuu qabnu arraan tana bakka silaa irraatti wal mariyannu mujrima kaan gaafa fuudhee fitti idees rabbi karaa irraa deebisu jenne du'aa itti goone akkatti mana deebisteefuu mana deebiste akkasuma karaa saniin dhuftee maaliif guyyaa tokko yaada kanan dabarfatiin ati kun ilma dhiiraa cimaa sammuu qabuttiin si beeka arraan tana kamiin mana dheeytee indisaarillee waan feete yoo haasooyte akkamitti fuudha fuula san afaanuma birraati moo kan nama biraati irra deddeebi'eeti yeroo takka yeroo lamarra irra deddeebi'ee ilaalu Mataa jira. kanaan ulatee. Ee, Indisaar atilleen dogongora jirta waan jettan kana isin lachuutuu gartee yoo booda deebi'uu baattan tarkaanfii isinirra fudhadhan gama kiyyaan. Yaanni isin uumtan kun gonkumaa naaf hin taane. ani. Bareeda. Abaduu. Foolti teenya hedduu takka galatoomii horii naa bulii umriin naa turi abbaa mana keetillee rabbiin siif haa qajeelchu. Insha Walumaan Allah rabbi haa isa qajeelchu. Umar kanaas rabbi haa qajeelchu. Ni qajeela. Insaar maal jetti beektaa? Birraa barsiitu narra lafee Hayyee. yeroo na dhukkubees Haya, yeroo nan rakkadhees yeroo nan maaratees haya. Saniifuu yeroo nan maaratees haya. kanaafuu Akkan lakkooyte kaa. Na heerumta moo na heerumtuu bar na heerumta jettiin bar na heerumta moo na heerumtu Hin taane. birraanoo meeqa dubbiin teetun dhuguma eegaa ka biraan niin heerumetti seeree anumaa si fuudha ka jedhuun oome. Ajaa'ibaa mi'a os. Laa bar inni mataan isaatuu naguma lola malee sammuun isaa miidhamtee Sammuun jirti. isaatu sammummaan birraatu. Yookaan akkumaan jee sirriin sani jiru. nutti kijibuuf akkana nuun jaa. Kijibaa miti. Kijibaa miti. Birraan safuu beeka, heera beeka, seera beeka, Badii waan beeka. akkanatti hin doongoru. Waan akkanaa keessa seennaan namni badee. Mumkin ammaa hoo yaadaan sile umariitu mataa tuqe tuminsa sanirra inaada uma inaada isaatii fi waan kana balleessa yaadi je'ee sammuu keessa katabata. La no. Kun eksiidha. Birraa birraa atiin kun birraa abbaa haqaati birraa sabboonaadha birraa jaalatamaadha birraa kabajamaadha birraa ati haadha mana keetii biyya galchitee asirraa waan akkana haasoon kun hedduu takka haati mana keetii si hordofti waan kana gidee dhageesse Maaltu itti dhaga'ama? maaltu itti dhaga'ama Oi. kana xiqqollee hin yaadne ati kanaafuu birraa nagaya barbaannaan jiraachuu barbaannaan obboleeyyummaan teenya nu gidduu haa jiraattu jennaan seelee Wanti jirtu irraa waan itti jirtu kanarraa akka if booda deebitu dhaamsa maayyii sii kanna. Kanaaf seelee Umar akkuma jettee Juneeydi itti goosanitti Juneeydi barbaadee abbaan mana Fooziyaa jechuun barbaadee seelee as baasee nagee irratti ni hundeessa. Ahal wasaala. San dabarraan immoo Umaris akka tarkaanfii irra fudhannu nuti beeka. Atii fi Intisaaris yoo if sirreessitanii karaa itti jirtan kanarraa if booda deebi'uu baattan seelee tarkaanfii if booda deebii hin qabne isinirra fudhanna. Saddu Tuni namaa gurra namatti isin mataa nama calaw dhukkubsituma. gurra isin calaw gurra isin calaw gurra isin calaw. An maayyee dhaamsa kiyya maayyee kana daawwattootaa fi hordoftoota keenya birraa nuus ni aarsa seere nuus ani ni naas ni kofachiisa naas ni aarsa kanaafuu amma ta'a akiraati kanaaf birraa yoon itti dogongores na gorfadhaa yoon karaa sirrii jiraadhes komentii jala naa barreessaa. Akkasuma. Birraa immoo isinilleen daawwattoota waan tiirtu kanarraa dhaabbadhaa akka jettaniin anis abdiin isinirraa qaba. Dhaamsa dhaamaaf. Kanaafuu arraga asumarratti isinirraa dhaabbanna hanga fiidiyoo jaalalaa kabajaa seelee gammachuu qabannee isinii dhiyaannutti arraga asumarra isinirraa dhaabbanna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Isin sossobuu jira wallaahi.